Numa keessa wanni jiru jira. Kanaaf Rabbiin keenya Qur'aana keessatti وفيكم سماعون لهم, isin bichaa seetanii fiiginaa, isin keessaas kan jiraatu jira kan jedhe Rabbiin keenya. Amma rakkoo akka Jimmaatti yoo fudhanne, kan duraa argame keessaa jechuudha. Nama gartee yeroo namni keenya dallanee rakkoo uumamteef ka'ee fiigu, biqilaa karaarra jiruu fi magartuu gadda karaarra jiruu fi waan adda addaa kana buqqisaa ka'ee fiigu jira. Yaadni nama adda addaa. Maaltu biqilaa buqqisuuf, guddina magaalaatii fi misooma maaltu daaraa godhutti nama fide? Wanni deemaa jiru kun karooriin silaa kan biraati. Nama ta'anii kanaafuu ijaa walitti ta'u sun kaleessa darbe, bishaan kaleessa darbe. Kanaafuu alhamdulillah, ulamaan keessan isinii wajjin jira. Inni qaamni nageenya barbaaduu fi mootummaa irraa istaanaan, isinirraa istaanaan, qaamni tasgabbii barbaadu kan haajaa ofiitiif karoora ofii mootuun hin dhaabatin bakka gaatu qophaa'ee jira, abshiruu jechuu barbaada. Galatoomaa, ulfaadhaa. Ammallee borillee mirga olaanaa Rabbi nu haa qabu. Tokkummaa keenya Rabbi nuuf haa jabeessu. Bakka dhaquu baane caala Rabbi nutti dabalee nu wajjin jiraatu. Tokko tokkoo keessaniin akkuma amma qaamaan kaanee Rabbiif of kennine kana, qalbii keenya Rabbii kenninee du'aayii halkan qaalii as deebitu kana ramshaadhaan nu shaagalu, Laylatal Qadriirraa nu shaagalu, hojii keenya hojjetaa, Laylatal Qadrii keenya fudhataa, yaada keenya muraasa keenya ga'uu dandeenya waan ta'eef, akka gartanii haala kana ilaallannaa hubannaadhaan sochoonu jechuu barbaanne. Galatoomaa, ulfaadhaa isiniin jedha. Ammas har'as boris wajjin jirra. والسلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mana ummata taa'anii dhiiga Islaamaa, qabeenya Islaamaa, madiina Islaamaa diigan kana, wattaaddarri Rabbii inni ma'anaa itti Rabbi itti ramadu. Ramaddiin jabaa Rabbi biraa itti ramadamu. Nuti immoo uummanni Islaamaa uummata sodaataa, uummata moonyis miti. Nageenyi biyya kanaa adda duratti nu kennaan inni sabni tokko, namoonni wal qoodee ummatoota Islaamaa irratti ictidaa ta'u, rakkoon kun akka bulchiisawwanittis gurratti kennan, akka qaama nageenyaattis sammuu hubatameen yaadatti kennan. Yenna yaadatti kennan immoo Jimma qofatti miti, ol hagaa gadan kan asii qofa miti, hafuura kunnee kan nuti taa'uu dandeenyu. Gaafii kanaaf isuma har'a isin sochootan kanarraa, isuma har'a nu sochoone kanarraa haa baratan. Nama sammuu siyaaduu, bulchiisawwanis nageenyis baratanii akkamitti adeemuu taa'a, hamma yoomitti naannoon Jimmaa olma ka'ee lakkisaa tasgabbaahaa jedhee masjiidaa gubatu, maaloo gubatu jedha jechuu kana, bulchiisawwanis akka hubatan, qaamni nageenyaa jiras akka hubatan, ergaa kana akka ol dabarsanu. Awwalli ergaan jedhu, warri qaama nageenyaatiif dhaabatan kanarratti sammuu guutuun hojjetan. Yoo kana hojjenne, gidee hunda qaamti tokko yoo miidhamaa deeme, guyyuma tokko Rabbitti hirkatee gara malee deemaa. Hadaraa, warri qaama nageenyaas dhagahaa, speakeriin bakkee jira. Warri akka nageenyaatti kophaatti jirtanus gurra qabdu, dhagahaa. Masjiidni afaan hin qabu, meeshaa qopheessan qabu, gabbaree namaan hin leenu. Dubbiin masjiidaa kun hin tura malee baroon ta'u. Dafaa yaadatti kennaa, ol gaggaafadhaa ol.